warra isin diiguu fi isin balleessee wal isin nyaachisu isiniif dhiisan. Hattuu beeytota gartee isin duraa balleessan. Maqaa tureessan. Tana firratti hin dhiisina. Beeytota rabbii lakkuma nabiyyi namaa kennutti namaa kenna. Nama keessaa uuma. Ummata tokko hoggaa baasuu deemu rabbi. Hoggaa dhabamsiisuu deemu beeytota keessaa dhabamsiisa. Wallaalaa walitti hambisa rabbi. Akeeka tokko hoggaa rabbi sii kenne waan informationa sii kennu hoggaa sii kenne alhamdulillahi rabbil alamin dhiisii jarra naan bisii ji nama sadii kadhadhuuf. Kan galanis waboo taaniiti jaalsanyii faan akkasi kabajaman malee osoo waboo ta'uu baatanii hin kabajaman waan biraa taaniiti miti. Waboo silaa ta'uu baatanii muummicha birattis Opiidiyoo birattis hin jaalataman. Hin kabajaman. Maaltu isaan beeka? Waboon kanaafuu ulfinaa fi kabaja ilmaan Oromooti jechuudha. Kabajaatti hore waboon galata qaba waboon haa jiraatu. Waboon kabaja waboodhaani muummichi kabajamee sodaatamee jiraata. Caffeen Oromiyaa kun kabajamee sodaatamee jiraata. Yoo dhugaa naa himee barbaadde ni beeytaa tu maaliin sitti himaa miti. Ni beeytan jechuu keenya. Ka galaniis waan galaniif qaban kan galaniis waan hin galaniif qaban. Isantu wal beeka. Kun hin dubbatamu. Kana jecha wal bitu maali miti nin beeka ala kan siime kanatti beeka. Bosona Oromiyaa eeguunu daangaa Oromiyaa eeguunu waan guddaa tokko jechuudha. Yaadannoo abbaa keenyaa ta'eeti jiraata. Ka magaalaa jirus karaa nagayaatiin nuu qabsaawaa jechuudha. Wanni biraa tokko illee hin jiru. Hamma danda'an qabsaawanii jiran bosona keessatti. Eenyumtiinuu Opiidiyoo balleessuuf Abiyyi balleessuuf waan Abiyyii fi Shimallisii fi asirra ijaaramee miti kun. Haadha abbaa Abiyyi fi Shimallisii fi Omar Kitoo kan ilmaan Oromoo kana hundaatitu qabsaa'ee lafeedhaa fi maqaadhaa jajjabee kana kaasuun natti ulfaatii beekattu. Akkasitti hubadhu. Kabajaa fi ulfina keenya rabbiin nuu kenne. Nama lubbuu namaa wareegu rabbiin namaa kenna. Eenyutu jaalaaf jecha lubbuu sii wareegee bosona keessa sii jiraata. Shamarran moodeesii hin qabdu moodeesii dhiini jiyaa yootti dhufe hin qabdu shamarran maal fa fakkaatan babbareedduun bosona keessa jirti. Siif hin qabsaa'atti dhiirri maal fa fakkaatu beekaan bosona keessa jira. Kasirraa dhalate. Kagalan babbareedaan arkitu kunis jaalsanyii faanis jaalshurubee faanis jaalawwan babbareedaan sunis babbareedduu sirraa daddalatanii nurraa daddalatanidha. Sanyii biraatii miti. Biyya isaaniitti galan obboleeyyan isaaniitiin simataman. Waan waboo ta'aniif. Waboo ta'uun ulfina jechuudha. Oromoof qabsaa'uun ulfina namatti hora akkasitti. Kanuma. Kana isaanis beekuu qaban jechuudha. Kanarraa kanaaf maqaa wal tureessuu maqaa kaayyoo tureessuu kaayyoo abbootiidhaa tuttuquun hin barbaachisu jechuudha. Afaan isaa qabatee taa'ee waan biraa hojjechuu qaba. Kagalees maariyoo maaroon baay'ee haasa'uun qabu akka oolaa haasa'u akkasii gaan fedhu beekadhu gaa. Haasa'u akkasiin fedhuun. Haasa'u kana naasee kana jaalsanyii faanis kunis hoggansiinis haasa'u qaba jechuudha. Haasa'u jaalala. Haasa'u jaarumsa. Dhalootaaf ta'u haasa'u kaka'umsa. Haasa'u wal xiqqeessuudhaan dhaloota barsiisoo osoo hin taane miidiyaa gubbatti bahamee maqaa hoggansaatiin dubbatame. Kan galameefis waan galameef qaba, kan galinis waan hin galamneef qaba. Kana isaanuu ni beeka walumaa galattuu. Abiyyis beeka, caffeen Oromiyaatis beeka. Kun gartee iccitii Oromooti waan dubbatamuuf hin qabu. As gubbatti isinis ni beektan jechuudha. Makiinaan gommaa iskoortii hin qabne hin bareedu. Abbaan barbaade bosona jiraachuu danda'a. Abbaan barbaade immoo waajjira Oromiyaa keessa jiraachuu danda'a jechuudha. Bakka fedhe taa'ee uummata Oromoo tajaajiluudha nuti. Wanni irraa barbaannu.
of tajaajiluu osoo hin taane haasa'u mi'aawaan kana caalee jira. Maali reenni gamaa gamanaa takaaroo walda hin doddoitu. Tokko leenca gootee tokko jaldeessa gootu. Obboleessi kee lamaanuu leenca. Obboleeyyan keessanii lamaanuu. Kalaas. Ati Oromummatti amani bu'aa dandeetitti amani. Obboleessi kiyya kun hojii. Kun isa numaa jechi deddeebaame ijii. Hin qoodin obboleeyyan kan kee siif qabsaa'e maal jaalatee jecha keessa sii ta'a. Maa miskiinonni kee maal si malee qabamma. Akkasitti hubadhu ka. Fageessanii dhugaa zurra. Fageessanii tilmaamuutu caala. Arraa istoorii kiyya gubbatti olaalte hantuunni nuu adurree fi bashoonuu kan gitaara taphatanii sirban. Hangana wallaaluun nun barbaachisu. Eenyumti kee kun akeeka kan lafa kaa'e ana jaal milkii sabaati. Tajaajila uummata Oromoo tajaajilaniif gaa jaal sanyii faana galatoomanii. Mootummaan isaan simatees ministeeronni keenya galatoomaa isiniin jennee jirra ulfina jaallawwaniif kennu keessaniif. Ulfina oboo kennu keessaniif. Maqaa oboo kanaan meeqatu soorome, meeqatu dhabame, meeqatu kabajame. Oboo waan rabbi namaa kenne malee waan namni namaa kenneemi. Rabbumaa uummata Oromoo kana gargaaruu kanne isinii. Asaabaatee isanii. Asaabaatee isanii. Isinii jecha boolla dhumte. Abbootii teessan obboleeyyan keessanii maaliin maal waa jettare. Tajaajiltoota keessanii. Badhaadhinnis tajaajilaa keessanii. Kaafaawwan tajaajilaa keessanii. Waa'ee akkanaa seenaan jettan. Waboonis tajaajilaa keessanii. Hundi isinaa tajaajilanii. Kanuma shanyiiti yoonni nin siidhaamu. One Love Social Network Books. I love you. Kana katti namanne ni jira. Obbo Shimallis Prezidaantiin itti namanu ni amana. Dhibbaan dhibba jaal sanyii waan hin haasee kanatti namanu ni amana. Muummichi namanu ni amana. Jalmarroon ni amanan, jaalawwan ni amanan, ni amanan. Hayyuun dubbiin guddisu. Beekan dubbiin guddisu. Dubbiin babal'isu. Soba dhugaa fakkeessee dhugaa soba hin taasisu. Dhugaa dubbachuudhaaf hayyama naman gaafatu. Ni tarsiime isa ni gulunteessa. Ni saganteessa. Sagantaa jechuun isii tana. Jaarumsa malee diigumsa odeessu. Oromoof hin qabsaa'aa diigumsaa sa'uun hin barbaachisu. Yookaan yoon beeni callisuudha jaarumsa. Yoo jaalalan beeni callisuudha. Dhaloota jidduu summii hin faffacaasu jechuudha. Dhorkaadha kana niin dhorkaa. Isitti hin dhiisu eenyumaa barcuma guutuu hunda keetti irratti aangoo haa qabu waan. Hunda keetti irratti uummata Oromoo naa kenni. Dubbii xiyyata Oromoo biratti dubbii eenyu caalaa fudhatama qaba. Xiqqaa guddaa biratti dhugaadha. Dhugaadha gaa. Kitaaba hin jirre Oromootti odeessu kitaaba jiruun odeessan an originaal Oromoo warra baadiyyaati. Ofin goggodhu ofin tuttulummaan beeku an aangoon qabu waa takka illee qabu aangoo saba kiyyaatti tiisa. Waliigallee eenyuma caalaa dhiigaan hin fidiyanis barcuma kana daddacha kana tolaanii miti. Daddacha guddaa addunyaatti United Kingdom ana odaa bultomi. Odaa bultum ta'uu Dr. Abiyyis na beekan
أفين رومي النبي كان مرون نبي كا جوار نبي كا إسنيس نبي تنجتشوكي خوجت تجرو أنا هدك الله كناتو لال هدك الله ني بيتامتي هدك الله كناتو نوكا غرغدا كنا دابيت جرم تاسيسي دمي هند بادتي تاني هدك الله لفا كيس جرو كان مالي جرمي جرمو ما ساتين ندابني دغاتي تيكا بورات من فوقي ديرا سنجارا دبين تيكا كالله كنا بير جرا هدك كنا كيس جرا مالي جرم غرغدا مالا كنما دابتا مالا كيس جرا مالي هدي مولتو سيغالي هدي لفا غيسا جرا بيي غيسا جرا بيو غيسا جرا نتيوني وجنو بانغومزو بشي مالس انغومزو أبي انغومزو تيكسو مرو انغومزو إسانا كم مطورمو انغومزن داسي سودا ترسيمي سودا مطورمو ترسيمي سودا لوتا ترسيمي سو بيفا بربادن جيچو إساخانا وجينتي الدنيا نكنا كان سيمو كنا سجنتان أنديمتي كارورا وان كابو توكو هاساو كارورا كابو لقي فشو كبدا هاساو كفرنجي تا كتابك وان سيدي غرت وان شنيوما كيسير كاتك كسرت إني رماتين Osumana maketin, Osumana mnekhe, wan pede gode hattu jette sana rasi. Nama duratu tegesi. Wara besi biyya fi namanyatu. Lenca biyya keti ina jesin. Yo lenca biyya keti jefte. Sare biyya ormatu sitti duta. I love you. Akana. Why Nafis Abdul Hakim itti eda artist Nafis Abdul Hakim. ويمال فيني فيتو برا جاللات إلان يدنا ممرا يدنا ممرا هرمين تاني بيت جاللا أبانكيني بيك جاللا أبلي ينكنكي ماليف جبات انقرا بنتو جاللتي بلا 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 قرص بلي ينكي تنديني نبجت ماتي كنجبني ولندبنو ولفنو ربيني بنتو جاللتي بلا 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 ويمال ما فين إفيت برام ويمال ما فين إفيت برام جاللات لان لفن نما مراوي ويدن نما مرا إسجدت نفيس عبد الحكيم قرانا وياتي ميشي يونسنا بانسي نفيس عبد الحكيم جمتي نو بكلتي جماء بجفرت نو بكلتي شمرن واللي فتوتا كيسن كانت تسيكو مندوتيس رانو بكلتيس تبوران تيشر رانو بكلتيس تارركي رانو بكلتيس تولكي تشر رانو بكلتيس تاني لور رانو بكلتيس تنتولا من رانو بكلتيس everything ديرا في شمرن أنا تكنديس هون تساني ريو تنكي هون تساني ورانا كيا هو تدر بني دي مني بيكر دايسين مالي سيد بال جالل ولفتوني كينيا نجالا ترى نيوم تانا مالان كبر دعاو جنجرا چودن دا مسكين أمم سابيكوان أمم كياتي مسكين أمم سا يس أمم سابيكوان
jechoonni nama waraanuun siinji hamma ofii beekuun kiyya hamma kiyya beekuun kiyya namoota baay'ee na horachiifte kabajaa guddoo na horachiifte wannoon seenaa kiyya irratti wanniin hin siimu waan waa'ee kiyya irratti hin siif odeessa waa'ee namaa odeessuun beeku waa'ee kiyya irratti yoo qeeqaas taateef irratti waan akkanaa balleesseetiin akkana miidhameen siin waan akkana tolcheetiin akkana milkaa'ee jeetumaan dhufee isinii hima gaddaa fi rakkoo kiyya isinii wajjin hin qaba waan ta'eef jaalala jechuun isii tana gaheekni jaalala waa hedduu jaalala waan ta'een irraa baratta sii galee akka beekamtii xiyyaatiin as gubbaan taa'u akka saba kiyyaatiif hin taa'u akka saba kiyyaatiif asii miti waggaa 5 waggaa tokko biyya 5 guutuu halkanii guyyaa soomanii halkan salaataa buleeti ijatiyyatti kaatee naanna hidhame daabboo tokko nyaachaa akkanatti mana gartee akkanatti qollofame akkana kaatee naanna kaayame iji kiyya hidhame miilli kiyya na hidhame halkan qoratamaa namataa kiyya keessaa na rukutaa mahakkalaawis jiraadhe suudaan mana hidhaa koobar ja'amu Dr. Turaabii faa wajjin jiraadhe jechuu ijoollummaa xiyyatti sidamaatumaan tumamaa guddadhee jechuu an takkaa gammachuu waan jaamu harkadheen beeku dubbii ilmaan Oromoo irratti amma hun hoggaa isin akkanatti naamon mootaniin gammada hoggaa miidiyaa gubbatti isin arke lubbuun tiyyatuun bakka seentu dhabdi tanumaan barbaadaa bar waan biraan barbaadu yuutuubaa tiktook kan qabu an gammachuma ta'isaniin fedhaa bar gammachuma ta'isaniin fedhaa bar isinumaan naa gammaduttiin fedhaa bar boo isin gammachiise warra daansii hundatti qoflan akkattiin tolfadhee akkattiin bareeffadhee kaa'ee lalmee addunyatti beeksisaa bar boo sheeka kiyyaas dhufeetiin faarsa keessii kiyyaas ni faarsa lalmee kaballee isa yaanii arrabsanii ni faarfadha kagantuu yaaniinis gootan taasifadha awwa'u malaayitaan hunda tolfachuudha an kulfii khayriiti rabbina kenne kulfii sharrii rabbinatti hin kennine laal ammaleykaa khayrii namaa kataburraay raqiib atis sharrii katabaami sharrii namni balleessu raqiib immoo khayrii katabaa miti an raqiibii wajjiin atiiti wajjiinis niin jira khasharrii balleessa yaa atiit kiyya yaa maleykaa rabbii kaas gubbaa na jiru an saahibaatii diibarbo saahiba maleykaati barbo miya am jaal milki saahiba bar maleykaa kabajamaa هيجي كماليكا لمن دبالة مدي مو بربو خرب ماليكا لمن دبالة رقيبي في أتيدين هن يبداتي بي هن غرتي جنتا كان ولا كادان تامتاران إذا نسين ناتا تانغوف لغيا نيم برسان يكريسا أمّا نفيسة جتشون أبليتي بيركوتة هذا تيجي جتشون عند الدامج ليوتنا أكمل الله جالتي بيك الدمج ليوتنا لبيسنا من بيكو ربين قبروتن سابقا في ديك هاي أكمل كدتو ربيتي أكمل ما سيدنا رسول جالتي صلى الله عليه وسلم أبان سي كستران دكوبستو جال ربي تنفيسان إراوني نبيك دكوبستو جال الرسول نفس عبد الحكيم واللي سمع لي ما له عادي ويادو قوما بينه سيتا جاي تكسيتي ورا زابات اللي هو تنمني واللي سو سيجة چورو مودا نترسيمي سو چورا زابات تكسيتي وباتو أتي جنة سيني جلسي
سبر باچسن دينا خيتي تو ولفتوتا قبا ولفتوتا سمو المان كيتي أتوان تيف ربين كان سيقود أكان تيو سيقلتي أكا ديني خيابان كي ولا الجبنة فانا تيني تياسو يتوني لفان المان كي ولا الجبنة بروم سلي سيدور كي وان تيف موسيقى خيسان ولا لو خيسان إرغادة برفجا كبسو إن ربي تنوكين تيني ولي سودا ميتي يجوكين نمت تولي ولي سا هذا كان دافي وسما زابته ولي سما موتو ما الدنيا تسي يبان بده ولي ستيم مالو سيدي وبولي سا چالا بيكم سنة فيك بنجروتي أروم هو بيكو ولا شيكانو مكانا في انسي وندا ولي فتوتا تو سينجي دي ترسيب يسار اللي قد جرونو يتي إسنو شيكاني تكرا شيكاني نمايامو خرا أجتنا مايامو خرا أجتنا مايامو إسني رادينا دي بسنو يتي رسالة تو كرو خاص رو ولي ساتو كوتو تجالا جتة ولي ساتو كوتو جالا جتة ولي ساتو كوتو دنيا تدا بيام الدنيا كورن دكاس هاتس كاباچو كابداچو وسما كوبني أورومو يچو كوبني خا أزابتيس رساساني سبيدانيس دنيا رتي رساسانا ماتينيس مالو نبيرا أفان كم بنينكا يو غافام بندو جراتي جو يا غافام بندو نجرتا نتفاقاتو جتشي يا كليري أي نواف جيتان إفا كايو يترورو تيسني إيشا رورو يسن ديني رتك أبدانيف ورا زابات آنيغا ولا دانيف سني ولا تنورو مكسيب ستا وابيك سورة الشعراء ديم دبس واللفتو تيجورا تيسي تو من قبات ترين علمي دبوا خان علمي دبوا كي كان نجيب ديم جارا مي متا كيتيف ديم كتابة دبس مزمورة داويت دبس وانجيلا سيف قالوا قصاصو نكنا قبي فقان انقف ساو نبي داويت أبان سقالي دا آلوت أبا چفرا هدو دا كچفرا جالوت موه سقالي اندان چفرا تتكشون تالوت سورة الحديد ديمي دبس الله قادر والله فانكين ينقب أتيس وان رامبرتين وان تنكالي ترابرتين قبتو غنا سبرشيبنا غنا غنا ستنا كقرآن يوم غنا دابر غنا يوم دوغا غرتن غنا سيزو في جاجي وابي جاجي خواري جاجي مارجادي جاجي ديمو غنا هم دولة سجارة تا غابزان اندين ستنك أورجينالا فيك تنامت دلالو ما تنامي نفيس عبد الحكيم يونو ما نملي نتوك نمرات تيوچو دربتت أقاد أم فجأسا ولتي دينا يسين نرادو ركايچتي يسين ناهما يسين جمر راكا دفتو نتو أجاجي نشي يوتنا أبا ما نسيتو جين إلياس جاما جيتارة تبتني أبداً يوناركتي أبداً أني رسول واني جالا دوف مكان ياما في رسول أبداً يوناركتي ملي تاون دنديس أبداً الموسيقى بتنا تلفتي 60 أبادو لا دربي لا بيكر أبليتي سيتي 60 غافا كان نو غرغارا جني 60 غافا سيتو غدو ستينا دولا abdi kopi guddi sih ستينا raya apa macam abdi kopi guddi ستينا beda enggak Burtukan miti ada jalala miti maracada Burtukan miti ada kunjalala miti maracada
Meja kana lalime. Afaan Oromoo kana lalime. Kun burtukaanii miti hadhaadha. Laasoo kana haasa'uu bari yoggaa jaalalaasoo itti fiqirii yeeminaamin jettee dubartoota Oromootti waan ergin. Dura barsiifnee jirra. Deem istoorii keessa seeni. Haasa'uu bilchaata haasa'ii jaalala irratti. Diraamaa hoggaa hojjetu diraamaa gawwaan hojjetin. Filima gawwaan hojjetin. Akkatti filmii hojjetu si garsiisutti hin jira. Akkatti walaloo barreessitu si garsiisutti hin jira. Akkatti dandastu si barsiisutti hin jira. Akkatti dubbattu si garsiisutti hin jira. Onni dubbattuun sagalee dubbattuun si barsiisutti hin jira. Sagaleen darbadhu kun sagalee ilmi dhiiraa darbachuu qaba. Injuu ilmi dhiiraa. Akka shamarraniitti si garsiisutti hin jira. Wal arrabsuu ta'isanii fi wal fixuu fi wal xiqqeessuu fi waan inni istoorri irra godhu hamtu caala. Hamtu irra nama boorsa. Afaan addunyaatiin kan si garsiisu kana hamtu irra caala. Muuxannoodha kun. Muuxannoo qabaadhu. Faranjiirraa hunda si addunyaarraa si garsiisu jira. Sammuu wallaalummaatti guuttee kanaaf keessaa gannaqi. Isma. Barri bara wallaalummaatii miti. Sin baasu akkatti deemtan kun. Akeekaan deemnu. Istaayila qabaadhu. Suma keessa daddadanneemi waliin daddadanneemi. Kalaas ka istaayila kiyyoo qabatte akkanatti kabajamta kaa uummata biratti xiqqaa guddaa biratti dubbachuu dandeessa kaa. Asirra baratta kaa si barsiisuu min ta'a bara. Waliin haasa'uu bara waan biraatti miliifi mi akkaniin haasa'u. These books man. Bifa beeytuun istaayila fedhenis sii kaa'e. Ta nama guddaa istaayila haasa'u nama guddaatiin hin kaa'e. Ta dargaggoommoo haasa'u beeytu. This style man kan isiin jiru kun haasa'u dargaggootaati. Kan hin akkanatti normaanii si haasa'u kun. Haasa'u dargaggoof shamarraniiti. Nafisa Abdulakim gaa Ameerika irraa Kanaadaa irraa edda halkan keessan dhufan namoota gurguddaa maqaa isaanii hin kaafne. Eeshiyaa irraa Afrikaa irraa natti bilbilanii jechuudha. Dhimma sii tana dhimma jabaa tokko himatti mararfatteeti. Ja'an haasa'u sayee natti erganii Nafisan gantumaan beektu. Jaalala qofa beekti. Namooma qabeeti. An uffata kiyya hunda isiitu naa tolcha. Mucaan kun hin bareedne toggaa manidhaa seenee achii maraattee deemti. Mataa kiyya naa tolchiti maal naa tolchiti. Osumaati mana kiyya jirtu. Muciyyoo san. Nafisaa jechuudha. Kadiira akkasitti naa gargaaraa jeetiin jimma kiyya kana dadhabee Oromoo dadhabee. Obboleessa koo. Ammarraa eegalee akkaawuntii sitti laal jimma kiyyaas ta'e Harargee kiyyaas ta'e sii koomandoo kiyya qarshii takka kenniif Muciyyoo saniif. Haacaaluudhaaf aantii guddoodha Muciyyoon sun naaf haacaaluudhaaf. Haadha citi guddooti. Jabduudha intala akka sabaata asitti fakkaatiin waan dubbannu fi waan dubbanne jira. Wanni isin himattu sun ni jira akka gandaatiif akka kusaa ni jira dhugaadha dubbatti. Walliftoonni Oromoo ummata tokkummaa barsiisaa fi tokkummaa diiguun cimseetiin si hubachiisa laagaa kee keessaan shugguxii si kaayana beeyta jechuu kiyya. Dhukkeen sirraa kaasa ummata Oromoo kanarratti an obboleessi kee. Ana lakadii guyyaa siin isin beeksisa. Takka ibbeessiseetiin beekaa. Ibbeessiseetiin beekaa beekaa yaa dubbaddeetiin beekaa. Ani yoo sareedha ani du'aadha hoggu takka ka isin guddisee isin jala deddeemu. Hoggu bara meeqaan isinitti lallabee isin jaaruudhaaf aarsaan ana kabale aarsaa sabaataadha. Walliftoota keenya kanaan bahan. Xiqqarraa hamma guddatti ni beektu miti. Istiraateejii nuti keenyu Haacaaluu hojii keenyeen ala istirateejii nati baaftu kun kamiin. Obboleettiin teessan hanga miidiyaa gubbatti baatee dhugaadha wal filtan gandaan wal badhaaftan. Maali gandi kun? Gandi Harargee ganda Oromoo jechuudha bara. Gandi Tuulamaa ganda Oromoo jechuudha bara. Gandi Jimaa ganda Oromoo jechuudha bara.
Hoggaa isin jaalatu Tuulama qofaa meeqa si jaalatu? Yookaan Wallagga qofaa miti Wallaggatti dhalateef. Yookaan Harargetti dhalateef miti. Hundi waliin isin jaalatu. Waliin quba isin qaba sabni kun. Qabsaa'ota gurguddatti isin beeka qabsaa'ota isin nitti herreguun qabu uummanni Oromoo. Afaaniin uummata Oromoo waan gaarii barsiisa. Ani obboleessa kee ilaaltu. Nin beeytanii isin jiruuti jagguutu akkaan itti gubadhe hin beeytanii isin walliftoonni Oromoo kun. Hanga ammatti biyya alaa kana keessatti sanumatti hin jiraa quba qabaadhu akkuma maraadhee ni beeytaa miti. Amala kana amala biraatiin biyya faranjitti fidee jirana. Waan isin hin dubbanne firraa anaatti dubbataa miti waajjira meeqa seenee ijoolle. Maa wal maraachina. Isii qofa miti. Tarsiimoon keessan sirrii miti. Walaloon dadhabaa dhufe. Vaayibireeshinaan an durgolee. Itti Haacaaluu baatti kaa'ee Jaamboo baatti fide vaayibireeshinii sanii gadi jira. Barreeffamni gadi jira. Ayyaanni hafuuraa mi'aawaan wanni namarraa fuudhamuuf yeroo sharriin dhufeedha. Rabbiin hafuura san namarraa fudhata. Jaalala san sitti kennuuf jaalala namni si jaalate akkasi dhaggeeffatu sitti kennuuf rabbiin maal itti gootaa jeessi gaafataa bara. Akkanumatti lubbuu isaa si kennee jallisisin hin jiru. Maal ittiin daleeyidda dha dubbiin. Yeroo san mi'aan sagalee keetii ni kufaa jechuudha. Mi'aan jechoota keetii ni kufaa jechuudha. Maaliif? Lazzaan hin qabdu jechuudha. Simboo hin qabdu. Yeroo if jidduutti wal qooduu fi wal jibbiinsa fiddee artii jechuun jaalala jechuudha. Jaalalli yoo hin jiraanne artii keessa waan sirbitu hin qabdu hin jiru. Sagaleen kee hin dhufu. Artii jechuun lallabuu miti. Sagaleen lallabuu harreen hundi lallabaa. Lallabaa harree isa barbaanee lukkuun kokokokoo jaammoo hunda isaatti. Wayin kokokokoo fi ijeensa harree barbaade. Namni waan dubbate barreeffama isaatiin dubbate hojiitti yoo hin jijjiirre harreetu bu'aa har'a qaba. Harreelleen gartee gabaaf irraa buusee haa jeeyyaa. Baa namaa baadhatee haadhatee nyaaf qoraan cabsee bishaan waraabee. Lukkuulleen foonsaatu qalamee nyaatama. Ijoollee hedduudha. Soori naaffaas, Daanifaas, Abdunaasirfaas teenyata sii komandoo. Waaqa adda addatti qoqqoodanii. Taargeefaas taanis Jamaalfaas maalis taanis Tajimmaatis taanis Wallaggaatis jettanii akkas. Badhaafni badhaasaa awwaardiis hin jettan kun hundi sirriidha miti. Kanaafuu eenyuma keessa sodaadhu. Kaleessas dura taa'etu manima. Arras nu manima. Dhugaan hima waan ta'eef obboleessi keessa. Isin dhagayaa turtanii anis isin dhagayaa ture jechuudha. Isin guddiftoota kiyya liftoonni Oromoo. Da'oo kiyya hundi kee. Obboleessa keessa na caalu laaluu qabdan abbaa keessa sumayyoo laaluu qabdan. Nuti maraataa taanu isin maraataa ta'uun qabdan akka isin jiraatanii kabajamtaniif nuti maraataa taanee reefka taanee Haacaaluu reefka ta'e anis maraataan ta'e kun reefka taanu sumayyoo Muusaa fa'aa abbootiif teessan faana. Bosona Ludiddoo faana. Eebbisa addunyaa faana. Yosee Gammachuu faana. Arrallee afaan keessan nama barsiisuuf as gubbaata teenye jechuu keenya dirqama fudhannee. Mataa kiyya na jeeqina. Mataa kiyya na jeeqina. Please stop. Ijoollee shamarranii ofitti qaba. An goda meeqa keessan ijoollee tana jala seenaan baaniyan walitti qabadhee mana keessaa miliyoona meeqaan itti fixe ijoollee kana. Maal qabaaddeeti? Osoo roorroo meeqa jiruutiin walitti qabee jechuu kiyya ijoollee tana. Kutaa hundarraa deemee barbaadadhee deemeetiin barbaada uummata Oromoo isii waan hin beekne hedduutu jira. Waan hin beektan isin hedduutu jira. Waan isaan qofti hin beekan. Waan warra biyyaatu beeka. Waan walliftoota Oromoo irra jaaladhu qabu. Walliftoota Oromoo leencawwan bakkii namaatiin jeeni bara. Namalee jira akka isaanis ribe. Kunna nashiidaa Oromoodha anatu walitti qabee. Nashiidota deemee kan Sheebba Duruu fa'aa anaatu Jimmaa fide. Ishee Kadir fa'aa. Ishee Abdalaatii fa'aa Baalee ka fide ana.
Nashiidaan afaan Oromoo namni dhaggeeffatu hin jiru. Nashiidaa akka dhaggeeffatan barsiisaa bakka iyyuu deeme. Sirbaas akkasumatti. Balayyan keenya. Abbaa kiyya raayyaa abbaa macaatu namni fahamee hin jiru. Bar namni raayyaa abbaa macaa fahamee gayaadha. Kitaaba barumsa Kadiirri siirra deebi'uun barbaadu bar. Waanuma abbaan kiyya raayyaa abbaa macaa jaan kitaaba rabbiitii miti. Kitaaba biraatii bar raayyaa abbaa macaa barboo. Isaa wajjin hedduun qabsaa'e. Laal jala butute ni beeka abbaa kiyya raayyaa abbaa macaa. Ulamaa ifaana ni bututa, qeensi ifaana ni bututa hanga faarfannaatti. Akka inni itti jiru beekumsa waa sadiitiin itti qaba. Baallama na galchan raayyaa abbaa macaa. Tokko baallama isaati kana na godha. Bakka guddaadhattiin si beeka.